Namni barnootumaani namaa yookaan taatee jiraatta jaamaa, zaahirri keetillee manamaa, waa hundinuu dhagayyaa namaa, barnoota barachuu taajamaa, waa banattee cufuunuu ammaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إخواني الكرام، أقول لكم أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii fi gaggaarii, kan biyya keessaa fi biyya alaa jirtan, kan ciftanii daawwattan, bakkuma jirtan nagaa fi rahmanni Rabbii isin irraa jiraatu isiniin jenna. Har'aan tana keessummaa cimaa tokko, mucaa akkaan guddaa tokkoon qabadhee isinii dhiyaadhee jira. Mee maqaan isaa eenyu akka ta'e asumaan haa isinii himu. Gamoo isaatiin isin dabarsaa. Obboleessa keenya qaalii, maqaa kee eenyu mee daawwattoota keenyaaf? Tama Khaliifaa Abbaas naan jedhan. Sagalee fudhu, maqaan kee eenyu nan jedhan? Khaliifaa Abbaas. Khaliifaa Abbaas. Abdoo. Abbaas Abdoo, maasha Allah. Umriin tee meeqa, Khaliifaa? Umriin diimoo. 8 fi cinaa. 8 fi cinaadha. Eh. Maasha Allah, maasha Allah. Mee maal godhu jirtan maan tana, hojiin tee maal? Hojiin diimoo. Qaraataadha, Rabbi kadhataadha. Barataadha jette? Eh. Qara'ataa, Rabbi kadhataa, maasha Allah. Mee Khaliifaa, fuuldura maal ta'uu feeta mee, Khaliifaa? Akka gartee sheemiin yeroo daawaa ta'uu fedha. Haa. Dooktar Zaakir. Maasha Allah, maasha Allah. Rabbi si haa taasisu. Tokko tokko Zaakir Naayik. Amiin. Akkas taatee ilmiidhaan barnoota karaa hundaatu baruu feete jechuudha. Eh. Gaheen kee maali mee? Gaheen kiyya. Fuulduratti kaayyoon ati qabdu akka eenyu siin ta'uu qaba. Kana si gaafadheetiin jira, sorry, dhiifama. Mee fuulduratti gaa hawaasa keetiif, mee hawaasni kee kun akka akkam ta'uu feeta, uummanni islaamaa kun? Akka gartee diin Rabbii kanarra deebi'an, akka darasaan reemu. Akkas. Akka gartee ilmii tana jabeeffatan. Akka jabeessanii biyya hunda jajjabeessanii irra wal yaaman. Hayyee. Akkas. Kana jechuun. Nashiidaa mee ta'ee eenyuti kan jaalatta nashiidaalee keessaa? Nashiidaa mu nashiidoota Ustaas Raayyaa Abbaa Mancaa. Najjaashi jaaladha. Najjaashi. Najjaash jaalatta? Eh. Maasha Allah. Allahu Akbar. Mee ta Najjaasan keessaa tam akkaan jaalatta? Kan nuun jettu. Maal qabdaa Rabbii kee biraa kheyrii hojjette? Ah. Maal qabdaa Rabbii kee biraa kheyrii hojjette? Ah. Tan sifi Rabbii kee kee jidduu jidduu qofatti qofatti haftee. haftee. Santu gaachana siif ta'a yoo rakkoon dhufte. Santu gaachana siif ta'a yoo rakkoon dhufte. Sani gaatanii na qocolla fodhu. Sanitti aansee hoo mee wanna ta'e eenyuti kan fedhe nashiidaa sana keessaa saniiti. Tam kan fedhe. Yaa Rahmaanu yaa Rahiimu Ah. jireessa siinii duroomaa, yaa mahaaliqa wanaa yoomi makluuqa jamaa na dhiheessi yaa Rabbiyo Ah. tanaaf hin oguusiyaamaa, milkii dhugaatu si bira tanaaf hin oguusiyaamaa. Ah. Tan. Sana akkaan jaalatta. Eh. Mee nashiidaalee tiyya keessaa qaliif keenya. Tam akkaan jaalattame. Taniin akkaan jaaladhumu. Eh. Kamaal heeboo bargoota keenya, Kamaal heeboo bargoota keenya, isa dhugaan qabsaa'oo sabaa fi maas amantii teenya, jannata kan nuuf khaliqni keenya, jannata kan nuuf khaliqni keenya tana. Maasha Allah. Osoo tun hin dhufin diroo, osoo tan nama dhiyoo tana waraabin dura, tana dura tan feetame. Tana dura moo ta Barbaadime keessa. Ah. Takkaan jaalattu tiyya tamma duraa keessa osoo tun hin dhufin. Geessa geesse. Haa, mee xiqqoo irraan hin jettu. Geessa geesse miidhaa muslimtoota, geessa geesse miidhaa muslimtoota, Ah. yaa Rabbi koo, yaa uumaa waa hundaa'uma, nu miidhamne miidhaa gurguddaa, nuuf dirmadhu, furmaata ni qabda, kan nu dhaabi atummaan tooyidaan tan. Tana akkaan jaalatta. Eh. Maasha Allah. Mee hawaasa islaamaatiif mee maal jetta? Ijoollee islaamaatiif, ijoollee adda addaa ta'eetiin jabaadhaa, baradhaa, barumsarra jettaa immoo mee dhaamsa ati qabduuf ijoollee islaamaatiin. Warra geemii taphatu fa'aa jira qaliiba. Warra qumaaruma fa'aa taphachaa oolu. Warra gartee bakkuma dhukkee fa'aa yaa'u. Hubbumaa fi qumaara geemii gartee qumaara adda addaa kana kanarra yeroo fixu. An san hin jaaladhu, san hin jaaladhu. Haa. Akka isaan diin baratanii bara. Mee warra kanaa kanaan maal dhaamta warra keessanii? Akka isaan diin baratanii biyya Ayyee. barsiisanii daa'ii ta'anii bara. Maasha Allah, maasha Allah. Asumaanuu mee duuba warra akkasiisanii noo dhiisaa jettaa immoo waan akkasiisan nurraa. Dhiisaadhaan jaan sana raami. Haa. Faayidaan qabdu. Faayidaan qabdu san naguma taphachaa oolani. Sanuma osuma taphatu sombitti si bu'a. Sombitti si bu'a. Faayidaa itti dhabde jechuudha. Diin ammoo gizee baratte sheekha jaanii si kabajanii firaasha si kaa'anii si babbareechan. Si babbareechan. Maasha Allah. Darajaan ta'e Rabbi biratti hoo? Darajaan jeemu. Jannatul Firdaus. Maasha Allah, maasha Allah. Khalifa. Mee maqaa warra Nabi Ibrahim nuu himi, maqaa warra Nabi Ibrahim ta duraa, jaartiin Nabi Ibrahim ta duraa eenyu? Saaraa. Saarraa. Maasha Allah, Saarraa. Ta lammadaa eenyu maqaan isii ta lammadaa? Haajar. Haajar, Allahu Akbar, Haajar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Khaliifaa keenya Rabbiin si haa barsiisu. Ilmi illee Rabbi si haa laaffisu. Fuuldura nama baratee biyya barsiisu Rabbi si haa godhu. Obboleessa kiyya qaalii hedduun si jaaladha. Rabbiin daa'ii gartee biyya keessaa biyya alaa gartee firii biyya lachuu Rabbi si haa taasisu. Rabbiin nama baree barsiisu Rabbi si haa taasisu. Wallaahi hedduu takkaan si jaaladha khaliif keenya. Naa jabaadhu, Quraanaan haafizul Quraan Rabbi si haa godhu. Jabaadhuun siin jira sumaanuu. Egaa dhumarratti daawwattoota keetii maal jetta? Daawwattoota kiyyamoo hanga guyyaa biraatiin walitti dachaanaan jaan. Walitti dachaanutti? Nagayaan tura. Nagayaan tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.